dhugee itti galee haadhatii yabaasa. Jalaa kaafadhe haadhatii bakka biraatti mana ijaaree galfadhe. Manni inni keessaa viidiyoo isinitti haasa'u anatu ijaaree foyita darasummaati. Ummaan tiyya na guddifte rakkinaan na guddifte abbaa malee na guddifte keessatti haasaa laatan jee mana bareechee ijaare. Mana san keessaa rakee dhugee baase. Sabni isinitti dubbadheen waggaa 3 manatti hin gallinu. Si galee gaafa inni hidhamee jedhin jedhe viidiyoo tana alhamdulillah waggaa 3 booda manatti deebi'ee jedhe. Si galee namni akkasitti ammoo horatee waan maraan haadhatii jala deemee dhoyifadhee gurbaa kana madaa inni nu godhu kana dhoyifadhe. Namni waan hin jedhin jedhe ana mara namatti niman onlaayinii irratti. Ammallee maranii mina maaliif jennaan akka mana isin jaalatu jiru kasin jibbus jira waa'ee keessanii mataa keessan hundan dubbatin yaani matuma mataa gubbaa tuqaa malee obsaallee asuma jechuu barbaade. Firaa dubbadhu maal dubbachuu eddamee anillee amma yaada takkatti dubbadhee irraa ba'uun barbaada. Waan gama keessaati dubbadhu. Ziyaad kiyya carraanaa kennuu keetiif guddaa tokko galatoomi. Sheekaalleen miira keessaa bahi. Tokkoffaa irratti uummanni kunis nuti akka Oromootti nuti akka hawaasaatti wanti sheekaa roobeetitti komannee wanti nuti itti haasayaa jirru wanti nuti komanne jedhaarruun tokko yoo jiraate yookaan ati mucaa kana goote sana goote jedhaan hin jirru nuti. Mucaan kun hidhamee du'e maaf jettee gara kanaan akka nuti sagalee taanuuf maaf barbaachise maaf du'aan obboleessi du'a obboleessaatitti maaf jaalate nuti obboleessa keenya amma Ziyaad nabbuse dis oo biraan sara ayyee anillee waan takkatti dubbachuuf ayyee dalagaa qabaas. Sila uummanni keenya tabaanee kun afaan biraa beekamu afaan Oromoo beeka. Kooy ayyee kooy afaan Oromoo beekamu afaan biraa beeka. Amma intaloon buutetu yoo dhufte akkanuma jette. Jamiilalleen akkanuma jette. Reefullee isinitti Oromoon kutaa biraa laala amma rakkataan akkuma dhufeen akkaataa hubate. Sheekaan roobee hin du'e kan jedhe obboleessa isaatiif sagalee ta'uuf mana isaaniitti cabsanii fuudhan achi dhaqanii ilaaluu dhorkan. Achi poolisiin halkanii guyyaa tuma waan godhu dhabeet obboleessa isaatiif obboleessi kee eessa jedhennaan hin du'e jedhe. Mee ilaalaa bannaa isin hin kookoo isin sheekaa roobee irratti xiyyeeffattee ammoo guutuun isii waan si ajaa'iba dhaqaa eessisaa ishee. sagaleen keessaati laal maal inni beeyta waan maraa numa beeyna. Wanni sheekaa roobeetetti illee namoonni hedduu qeequuf waan kana bichaaf osoo hin taane waan beeyna. Rakkina waan kanaallee wanni godhe homa amma dhufee abunii kanarratti dalagameedha. Ijoolleen baaleen hedduu isi sheekaa roobeetiin maaliif aarti? Sagalee hawaasaa maa ta'uu dhabdee waan san irratti aarti. Sheekaa roobeetii miti sheekoleelee taawwan illee warroota feemasaa kaawwan illee wanni dubbii dhoorge taatee amma ta'amte kanattu osoo jarri illee ka dubbatu taatee kanatu irratti ta'a. Sababa saniif namuu dhiiseetiniin karaa deema. Fakkeenyaaf Sheekh Abdusalaam Daawwaa fakkeenya fudhanna. Gaafa kaane akkaataa isaan waa'ee hawaasa irraa itti ibsan isinii galee garte qixxee mootummaa faarsaa hawaasa akkasin miidhame san argaatiniin qixxee mootummaa faarsaa hawaasa san caafii deemanii irraa ibsan. Beerakaa sodaataniira. Maal sodaataniiti? Amma fakkeenya waan nafa arrabsaa turre Abu Musaa Binfa waan lammii biraatiif sagalee ta'aa ture. Arabaaf sagalee ta'aatiin hin turan hawaasa sibira jiru kanaaf maaf sagalee hin taane jennee arrabsaatiin hin turu. Isaan illee quuquu dhabeetii miti. Aarsuu dhabeetii miti. Hanqinni nu keessa jiru kun hanqina kana arguu dhabaniitii miti. Wanni taakkoo itti ta'e wanni akka hawaasa kanaaf hin dubbanne isa godhe. Ajuuzaa akka amma kunoo Abiyyi irratti dubbate jettee viidiyoo takkatti qabatteetiin waajjira dhayxee hiisiste kanaaf. Tokko kana. Mee Abiyyiin Muhammadi. Lammaffaa immoo an Ubeydin galatuunfadha. Jechoota isaa san keessatti bakkee sheekaa roobeetitti illee namuma kalaahee naqarsi summiin jirutu jira. Koomantiidhaan isaan keessaan barreessan akka inni jecha haasa'uma awwaalaa sanuu haguma irraa ibsisanuu akka hin ibsineef
namoota hedduutu tattaafachaatiin ture. Mootummaadhaan wal doosisuu namni dhuunfaadhaan yoo lalte numa akkam nu godhe firoo gaafa kaani maqaan dhayini nama dhuunfaatiin wal gallaan gama mootummaatitti jedhe. Ambaaleen keessaa namni haga kiyya mootummatti hirkatee abbaa fedhe waan fedhe godhuu danda'u hin jiru. Amma namni yookaan safaraa keessa deemee qabalee ganda keessaatti obboleessa qabaatee wannaa qabaatee akkana shaaqaa banu kana. Arakiiloo keessaa qabanillee yoo osoo wannaa akka ta'u taate bifa mootummaatiin maaliif fideetiin waa'ee hawaasaatiin wal qabsiisee nama dhuunfaa tokko mucaa kana mana hidhaa galcheedha. Gabaabatti sani jarana dhaloota qubee ta'a malee dhaloota udeen ta'ina. Akkaataa amma mucaan kun itti hidhame hawaasa keenya irratti illee waan rakkoo ta'uudha. Ziyaad dhagee ani bar wanni asi jaala dhufu ijoo haasofta. Akka dubbii haasofta dhagee ziyaa sitti maa. Sheekaa roobeetu wanni inni takkittiidhaan ibidditti qabatee obboleessa isaati sagalee ta'uu dadhabee sheeka obboleessi kee maal ta'e jennaan hin du'e jedhee maali beektaati. Ukkaamsiidhaara sodaat ukkaamamanii wooma jechuu dhabaaf jecha ittiin akiraatiin ibsan jecha ittiin akiraatiin. Dayyuusonni beerri baalee ammoo kana hubachuu hin dandeettu. Beerri shamara baalee kaasiiruu miti. Kabiyya jiru tokko beerran gurguddaan lafarra yaa'u kun jazbaan udaan isaa makiinaa garagalchu. Wan jarri haasa'u ol koree waan jedhu dhageettee sheekaa roobe maaliif hin du'e jedhe. Sheekaa roobe maaliif hin du'e jedhe. Mucaa maaliif hidhame hin jedhu warra. Jibbaa sheekarraa qabu beera baalee kabiyya taa'u kan mootummaa wajjin hojjetu kana. Bandeen. Albeen irraa jedhu luka. Ani luka isaanii tallaaja darbadhee luka nyaadhaan. Sii gala. Intaloo sanirraa kaasii warruma hedduu agarra. Amma reefu warri asirra ol bee maal jedhan beektaa? Salaam aleikum. Sheekaa roobee xaarre. Sheekaa roobee abuun hin deenu hin jedhe. Mee sheekaa roobee maatti aarre. Obboleessa isaa irraa cafaqaa jiranii, obboleessa isaa irraa tumaa jiranii. Waan ittiin ibsatu dhabee obboleessi kiyya hin du'e jedhee sagalee obboleessa isaa akka dhagahamtu godhe isheetichi kun galateeffamuu qaba moo isaan komachuu qaban. Fira isaaf godhanii jira. Fira abuunii namni abuunii hiisise jara. Namni abuuniin fira ta'uu fedhullee isaanuma ammallee as deebee sheekaa kana kophaa isaa darbanii. Sheekaa obboleessa isaa hiisise. Mee namni obboleessa hiisu hin jira duniyaa kanarra. Udaadhaan haadhala udaan garbuu. Sii gala. Wallaahi anganaa isin kabaju ganaa isin hin kabaju. Dhugarratti abbaa fedhe hin kabaju. Warri roobee ammoo maafiyaan roobeen akka jirtu ani mataa kiyyaaf roobeen hin galu gata biin keessaan galaan. Zooree duuba sadi. Adaabbaan galaan. Kan ila asirratti hin fitadha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila asirratti hin fitadha. Amma fakkeenya hawaasa kutaa biraa irraa mootummaallee kakee kun jira. Garuu sa'atii kanatti baaleen keessaa namni mootummaa qeequ tokko hin jiru. Maaliif dhabame beektaa? Abiyyi wayii Arakiiloo magaalaa Finfinnee keessa taa'ee baaleen akkasitti quba qaba. Ummata yartuu tanatu waan achi keessa jiruuf. Gadi galoo kanatu achi keessa waan jiruuf. Aslii fakkeenya fudhu. Aslii abbaan isaa biyya jira. Dhibba mootummaa kanatti dhikkim godhee itti hima. Jawaari wajjin taa'ee mari'atti. Namni maatii isaa dhageettaniis. Hin jiru jechuudha. Roobeen keessatti namni uummata keenya bitaa jiru warra roobee kana haara. Wanni baaleen ashkaraakaraa jiru jara kana hattuulee. Gala abiyyi miti. Abiyyiin bilisa sheekaa roobeetu abiyyiin akka